Sin ta'u. Ana immoo ijaa kana. Ana immoo Sin ta'u. ija. Maal ija maal Niin ta'e? busuqa karaa ijuun ijaan eessana dhooyta Ati amanatti heerumtu. Galatu. Leeshitti sochii. Garuu- Sittiin heeruma. Waan isaan beekan Harka leensu tokko. Sila ulleen sila ulleen natti ulfaata maaliif sin ta'anii beekaaf sin ja'a. Ana dhooyta sila. Wallaahi yoo dhugaa naa meente halkan yeruma rafu yeroo hunda dhuftee anumatti teesse. Anu akkuma amma teessee haasoftu akkanumatti natti haasoftu waan ati haasoftu akka ta'etti amma natti hima ati sitti himi. Duruma si dura jirti namni abjuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota akkam nagaa fayyaa jiru yoo isin jecha har'a daraartu bira dhufe waliin laalla isin beeknu wajjin si fuudhu barbaade. Amma akka duraanii miti. Amma laal wani biraan kicaamu minaamin wanni akkas hin jiru jaalala dhugaa saniin gartee ammaan tana akkasi si fuudhuudhaaf dhufe kaameraa kaadhee jira waan ta'eef kanaafuu mee hin laalla walumaanuu waan isin jettu. Isaa mana kana seente. Ay. Sama si Leena. Nagaa. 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 Ay, na jabaatti mana turte nagaa. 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 Oo, si dabarta moo gabbaddee kun naana. Maaliin gabbadde yaa? Si jecha balaa meeqa buusneeti har'a akkuma tasaatiin dhufe mana maamila tokko dhaqee achi manas godhe. Naguma hordofa. Har'a gaafii hafe jechuun dirqama mana maammati kana osoo hin ta'in dirqama tokko si bira na fidi. Har'a akkuma ta'e ta'e bakka daraartuu dhugaa jirutti immoo qaba jedhee dhufe. Dhugaan jirtu maali? Daraartuu beekta ani kun waa meeqa akkan si ta'e akka ani si jechas tumamee si jechas cafaqamee si jechas waa meeqa ta'u si beekta. Amma immoo Wanni gartee sun hundi dabre waan ta'eef amma gaaf san gaa'eluu qotaa Mahammadiif akkasi beekte qotaa Mahammadiif hin godhe. Gaaf san gaa qotaa Mahammadiif hin godhe ho'i. Amma immoo anumarraa dhugaa taate. Maaltu sirraa dhuga? Jaalalli irraa si gala. Yaa. Sirraa na gala. Yaa obboleessa kiyya gaafa san dirra nagattee kuttee amma maaltu si dhagaya? Amma Gaafa akkasitti piraankii narra piraankii akka piraan siifiin hablaa godhe jecharra na dhiyeessee na xiqqeesse san Amma wanni silaa piraankii jedhamu. dhuma dhawattee lafaa hoo qabde malee ammaan tan maaltu amma maaltu si dhagaya? Amma Eegaanan piraankii yaa. eegaanan bilchaadhee biddeena namaa ta'e baran amma turan kaan narran korin wal bira hin dhufin wal hin argatin malee Aa biddeena wanni jedhamu jira amma dhugumaa sitti himu jira beeka dhugaa amma tana wallaahi halkan halkan hirriiba akka itti rafu hin beeku. maali? Siiga Ana halkan kana hirriiba gisee rafu yaadni kan kee bakka wanni akka dukkanaa lib lib jettu akka dukkana kana keessaa dhuftee na teessee na kofalta haa ganama gisee hirriibaa kee biratti sin argu. Laa. Giseen ol ka'ee gartee baddaanee argamee naa hin jirtu. Laa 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 abjuuni maal argitee baananeeti. Waan Si yaadaa oolu. fakkaatteeti. Dhiifama nama si nama na fakkaatu jaalatteen si'a galatoomi. Maal? Galatoomi. Namni si fakkaatu. Nama na fakkaatu jaalatte. Maal Saa? arabaa si fakkaata? Laa laa. Galatoomi. Araba malee maal argaa oolu guyyaa kana bakka biraatti dhalaa Oromoo bakka biraatti argee. Galatoomi obboleessa kiyya inni qaba. Laa. Jaalala nama na jaalatuun qaba. Nama bakka Anis sin Kanaa jaalladha. qabuun qaba. Silaa na jaalatte Eh. guyyaa akkasii fannis na xiqqeesse san na cinaa dhaabbatta. Ani moo. Dhageessee naafi fannis naafi fannis iddoo Si jecha akkasitti uumama sitti hin dhagahamu. sitti hin dhagamu afaan kee diba. Arraba kee Aduun hojii maal ta'e? arrabni kee moo Maal na ta'e? waan si ta'e moo arraba kee kana silaa adabatti goote guyyaa sana akkasitti hin tumamtu dhageessee fannis jaartii qabaa naan jettee Amma fuudhee jira bara. Fuudhee jaartii qaba. Amma sanuu inni fuudhee jira sanii jecha egaa amma anis Naaf jaartii gala. qabuu hin qabu. Naaf gala dhage. Akkas hin jee. Guyyaa san silaa akka dhiiraatti dhuftee na cinaa dhaabbatta. Amma immoo cal jettee qixa feete teessee gaafa akkasitti hamartii na kaayee akkasi fira hamartii sannarraa baafatee akka hiriyaatti jarra na xiqqeesse san qoma dhaattee niin jiraa jettee lafaa koo qabdi. Ammaan tana dhuftee harkaata si muujii narra qabattaa seeti. Jechuun amma amma beekta Muutiin gaaf keessi sanillee garuu kun siin maallaqa baasu. sin qabu. Maallaqa sin qabu. Har'a maallaqa horte. Har'a immoo ni maallaqa. Galatoomi. Alhamdulillah. Na dhageessaa? Amma immoo si fuudhuu qofa wanni hin barbaadu. Na dhageeffadhu. Amma Maallaqni jaalala qofa irraa kee barbaada. Ani amma haasawa jaalala qofa sirraa barbaada malee haasawa biraan barbaadu. dubbiin irraa fuudhe obboleessa kiyya. Dhiifama wajjin. Maallaqni ni dhuma. Ilmi namaa hin dhumu. Yoon dalagadhe nin harkadha maallaqa. Si galee an maallaqa irraan dalagu. Silaa guyyaa sana harka qullaa shamiza taantii asiitiin bichaadhaan akkasi dhufte. Dhuftee gaafa fanis akkas na godhu sana akkuma kijiba naafisee gidduutti oofte sanitti dhuftee na bir na cinaa dhaabbatte. Arraan tana arraan tana daroo na eessa jirti? Tamaam. Amma waggaa kana naan jettu kana sheemiillee sin qabu maa sitti hin dhaga'amu? Laala natti hin dhaga'amne gammachuun na dhaga'ama. Gammachuu Akkam asii jechuu? argadhe. Akkam jechuu? Amma ani kiyyaatee dhufee yeroo wayii heerumte Ati mata manatti haasofii. Jaarsi shakkaa dhufee biyya dhufu Jaarsi akkuma manatti- turaa jiru homaa jirta ni gammadee jiru kana yaamte. Wayii mana san keessa jira. Raafuu godhu jira mata bataale. Amma ati alhamdulillah waan baga na eegde Si eeguu ta'u baga haga ammaa na eegde tasgabbaa'e. riskii tiyya qoota tiyyaa na hafe sanii na eegu jirta waan ta'eef anuma immoo Eewwa silaa horii qooda kiyya ta'e silaan haya siin jee aajidha. Haya siin jechaan jiru. Nin qaba siin jee. Ni qaba. Nin qaba. Maal? Qaadhimaan qaba. Nama fuula obboleessa kiyyaa dura taa'ee na qaadhimatee jira. Gaafa sana keessa turte. Sun si dabaltee jirti. Inshallah siif hin laalaati. Maal laalaan? Nama laalaniif illee miti. Koppii koppii teetuun barbaada. Sin barbaada malee. Ana barbaada. Saati laalaatu miti. Galatoom. Koppii keetuun barbaada. Sin barbaada malee. Galatoom obboleessa kiyya laalan. Ani nama maallaqatti amanee miti miti nama ilma namaa ilma namaatti ani ilma namaatiin fedha malee maallaqa nama maallaqa hin fedhu. Arra maallaqaan argadhe jettee dhuftee qofa na addaattaa? Sheemillee sin qabu yaa obboleessa kiyya tasgabbaa haa yeroo haasoftu dubbii ijoo haasa'e haa maal taate? Maallaqni maali? Ati amma natti heerumtu? Natti heerumtu? Natti hin heerumtu. Namaan heerumuun dhabee? Jechuun mee ani maaliif balleessa? Amma ta dabarte irraanfadhu haati. Ani moo tu waan hin irraanfatamne dhugaa dubbachuu. Irraanfadhu. Ayi wayidaan uummata irraa akka uummata. Na dhage tu yoomiyyuu hin irraanfatamtu na dhage obboleessa kiyya qaalii. Harakaataas natti hin godhin dubbii takkaas natti hin godhin gabaabtumatti dubbuma gartee laal dubbii firii qabdu natti haasa'eeti distiin na jalaa ibiddarra gubattiti na sirraa hin ka'a. Yoo ammoo taa'u fedhe mana gama si dhaqi kana mana wayiin itti godhu deema. Harkaan na tuqxee bara. Harka kana nama tuqee jira. Anis mokkorachuun qaba. Nama ijaan na laalee basmaan laalaa galatoom nama basmaan qaba hin dalagu laa. Akkana yoo na laalaa hin dalagu. Nama akkana na laalee banamuu jira. Akkana yoo na laala kalaas. Ishee banamee ati gosuma maal? Basmaan godhee jira. Oggana si godha. Loogaa irraa godhee irraa balleessee fayyaduu godhadha. Hin dandeessu. Abbaan fedhe cabsuu hin danda'u. Kanaafuu. Googillee ilma namaa irratti gosuma godhadhu amma tokko. Ayi teknooloojiin babal'achaa jirti rabbi sirraa galche. Ayyaa. Rabbiin mana mana agarsiisa mana godhi isaanii. Amma ati. Hanga sochoon socho'aa deeme. Allah. Wallaahi dirqiin ol akkatti. Ana. Dura si hidhatee mana si galchan. Ana moo. Sanboota nagaan heerumte. Bultiin dirqiidhaan jaaran maal taati? Tolaan sana dhagaa. Inuman inuman Tolaan tolti. sana Numa diigamti. Tolaan sana. Kanaafuu dirqamaas hin taatu an nama filima irratti dalaganii miti. Eenyu Nama mee jaalala fide afaan jaalala. Kiyyamoo. Kiyyamoo. Maaltu feete kan hin jirre? Maalla. Ani naara kan hin jirre. Ki aarre maaliif haala? Kan hin jirre gaarii maajii malee kan hin jirre. Kiyya. Oo. Kiyya. Yaa kan Khalas dhaab dhaab. Akkas kiyya. Dhaab khalas diga. Habiibii kiyya. Oo. Tamaam. Akkas. Khalas dhaab diga. Kayya Kiyya kam jechuu fedhe malee. Neerumneemi. Hin heerumne. Egaa khalas eenyu bire. Daaban akka dabbulees daaba baasee si garsiisuu yoo fedhe. Daaba Dhiisi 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 dhiisi. Amma kanneen achirraa sana agarsiisan ta'an daaba ta'e waan biraa ta'e maaltu beekama. Mizaan irra geessu beenu. Maaltu bishaan geessu na ni beeka. Maal beeku? Laali yoo dhufu. Maal kanuma bara. Sibiilaa miti. Daabaa isaan hin Ani beeku. qaamaan harka qabee si geessee hafee ilaaladhu si jaakama. Maal? Mana daabaa. Gaafa namni namaan jiru sammaa naan hin jiru obboleessa. Si ati muudii narratti qabatin kaa guyyaa akkasitti namni filima sheeree addaa irra dhiqe san bari inni kun dhufee naasii jira waan takka yaadin naan jeebanna tasgabbeesse. Ayi. Hey. Maal godhu jira? Maal? Sinto. Ana immoo ijaa kana. Ana immoo Sinto. ija. Maal ija maal Niin ta'a? bisu karaa iyyuu ni ijaan eessana dhooyta. Ati amanatti heerumtu? Galatu. Leeshitti sojjii. Garuu- Sittiin heeruma. Waan isaan beeku Harka leensu tokko. Sila ulleen sila ulleen natti ulfaata maaliif sin dawali beekaa sin jaa. Ana dhooytaa sila. Wallaahi yoo dhugaa naa meente halkan yeruma rafu yeroo hunda dhuftee anumatti teesse. Anu akkuma amma teessee haasoftu akkanumatti natti haasoftu waan ati haasoftu akka ta'etti amma natti hima ati sitti himi. Duruma si dura jirti namni abjuudhaan waan bareedduu nyaachuun waan bareedduu arguun duruma si dura jirti. Anis waan bareedduun maan argu. Tayyib duuba amma har'a argachuun qabaa kalaas. Argachuullee baatu takka dhungadhee deemuun qabaa jeetiin dhufe. Tanumallee. Yaa fi lakkumaan na aarsi taasiseetiin kun dirqumaan. Maaltu siyaati? Maal jechuun jirta? Waan hin tahaa jiru sitti himi malee maaliin maal isaan? Wajjin aan dubbii takka aan amma dubbii ni beekta. As jaalachuun haara. Laabgalatu. Nan jaalatin. An nama na jaaladhu hin fedhu. Wallahi sin jaaladha. Namaan jaaladhu. Ati na jaalattee I love you. shukran. Shukran. I love you. Namaan jaaladhee hin qabu. Nama lallaphee xiyyeetana na seene gartee. Hoggaan isa Abbee maa eessaa seene? na dhageeffadhu. Hoggaan isa gara onnee xiyyeetu laa. Dhaana jedhe. Yaa Rabbi. Eessaan? Eessaanii? Haa qabiinis? Niin liqimsee an akkumaa itti na seenee hundee. Ee khalaas khalaas. Mee eessumaa onneen naasu qaawu akkanumatti birraa naaseen kaasi. Firraa ati ati ofirraa naa seerree Ani siinuu ka firraa ani baru waan gartee waan gartee hees ati na godhaa jirtu. Dalaga ganama taatu dalagaa tureetiin dhaqamu. Sababa keeti. Anaaf immoo. Akka waan si wajjin jirtu halkan kana gara Bishaan galgalaa si- bu'ee. Bishaan si bituu dubbii sana bishaan irraa dhugda. Bishaan. Immoo maal asii fidu? Ati amma amanaa jirtu mi maal isin jaalatu? Eh? Amanaa jirtu mi? Yaa fi amanu fedhaa amanu fedhaa dhiisu an namaan jaaladhuun qaba jaalallee hin qabu. Yoon fedha ka ammatti abuzee naa godhu jechuun naa godhu. Na jaalatu? Tasgabbayaa simee tasgabbaayiteetifu bakki jirtu eessa jirta si? Aa mana keetii jira. Mana kan jirtaa Eh. manallee hin qabu ani manni obboleessa kiyyaatii shuggaa kana. Tayyib, baay'ee. Inshaalla guyyaan mana kiyya dhuftus ni jira. Mana Tamam. adillee takka aan ta'e garuu. Ni dhufta gaa inshaalla guyyaan mana ijaare guyyaan bultii ijaare ni dhuftu dhuftee na laaltu aruusa kiyya fa'a. Wallaahi. Cidha ajaa'iba kanaan godhadha guyyaa san sii yaama siifillee bilbila keetillee hin qabu ture. Buloo keessa godhe gaafa sana beeku. Na artee biloo goote. Saayibban Amma keetii amma waan gaafa na saayibban jaalatu makeetis. amma waan na jaalatu seef godhadhu. Si'ati sitti mangannee taasise. Eessaa gochiiftasi? An tiyyimanii mu jira beektaa? Tiyyimanii mu jira. Ta'ee himatte hayyatis baga himatte firraa baga baafte bageef keessatti hin dhiisini galatoomenis. Aduusan si haama jette anuu hafuuree waana maal maal yaamtate? Hafuu doye. Simo. Alla akkana si godha. Ana malaan ni si feetu gatti feetu akka feete ta'e anaatti kiyya laalaa sitti hin kijibu dhugaa. Dhugaa jirtu siima. Ati amma na jaalattu? Leeshittis jaaladha. Sin jaaladhu yaadha. Sillee hin jaaladhu. Na jaalatta na? Na dhoytu. Eh. Dhayire. Harka si qabee akka ijoollee Harkaan na qabdee gochuu bara. godha. Harkaan na Ati amma na jaalattu? Anuma. Eh. Leeshittis jaaladha. Waa si mume Maal na himti? Na jaalatta na jaalatta? Obboleessi sin jaaladhu. Kanaa mitiiti. Hiiji kanaa mitiiti. Beenu wanta fidadhu laal. Muka siiqqee guddoo akka Itoophiyaa sana. Muka Na harka duutaree waan. Ni duutaree waan duutaa waan si jeesu godha. Duuba Kanaanuu si sodaachisuu malee sinuun sin danda'u garaan hin danda'u. Garaan sin danda'u. Leesha sin danda'u. Egaa obboleettii tana bada obboleettiidha. Aa obboleettii waan ijaamu jiru obboleettii obboleettii irratti hin balleessi jaaranii jaarati amma jaalaan si qabu waan. Si'ati bakka faddi irraa gabbute. Siigaa haasaan ta'an itti naa siigaati. Yaa obboleessa kiyya mee kan naa dubbiin jirri naa saniiti. Allah Naa dhageessitti ana amma biraa dhugaa keessa jirtu dhugaa jirtu si. suuraa tante qofa yoo dhalaa biraa keessatti garte na gaafadhu. Shukran bilbila kee harkaan hin tuqamu hin qabu. Narraa fuudhi kaa. Feeti bara. Kiyya narraa fuudheen bilbila maal itti godhaa? Kana hunda na jibbine dheertu. Ee Allah. Silleen fadhu silleen beeku nalleen beektu. Naa fedhe akka kiyyatti Oromummaa waliin ni qabna. Isii obbolummaa isa waliin ni qabna. Akka silaa cinna namaatti naa fedhe Amaara Islaam. Tayyib. Ayyee. Eega gaa jaalala irraa gabaru jette waa takka dhaquun qabu anillee kana fedha sitti deebisa. Laafu shukran hin deebisin bakka fedhaa ta'uun. Eega jaalala irraa gabaru jette anis waa takka dhaquun qabu waan takka jaafa malee hin deema kana ayyaana. Maal goota? Naa jedhama. Maal? Jechuun gaariimaa qabaatte. Anis akkanumatti dhufee bilaashitti duwwaan galu milkii takka milkaa'ee galu. Milkiin maalisi? Ati amma naa jettu naa jettu. Milkiin maalin jedhe? Naa jettaa? Wannaa himu maalin jesi? Tanaan godhaa tana naa hayyamtaa hiici haa maal? Filmaadha. Isheen dhugatte. Ana moo? Isheen dhugatte yaram. Bara mana dhugatte siin gaafa. Na dhugatta? Obboleessa maal taate? Takkitti mutana. Shaabbaan irra Eegala jibbitee fuukaa saayee. Shaabbaan akkanarra jiru narra jirtu. Way, zigiru. Way. Wallahi lazim namaa mana san jiru ijjeensi jaaman. Wala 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 wala. Azlan, azlan, azlan. Garaan. Wallahi waan hin taane na wajjin hin taphatinaa jeetiin isinitti himu jira na dhageessanii. Waan hin taane na wajjin taphatinaa yaa mana keenya dhuftanii. Tamam. Sa wallahi ani sa sanaa gaarii wayii si hayyamu. Wayin silaa sin jee. La wallahi zimma Allah. Yeroo dhugumatti maashaallah baay'ee jirtu yeroo Waan hin taane na wajjin hin taphatinaa. Waan hin taane na wajjin hin taphatinaa. Amaanaa dhuguma jabeessita. Amma ta'ee laa daawwattoonni akka nuti naane. Maakatti arginu. Lesti naani kuni soggaa dhufaa hin taane kuni ma. Jijjiirri mudarra gubatu jirti. Haa gubattu ree gubatte maal waan dabdiraa lafa kaa'uun ka biraa godha. Amma Lesti kuni na amma daawwattoota jalaa dhageetti jiraate irraa hafalee jira. Wanta ayyee salaamtaa qabu. Gaafa. Ayyee salaamtaa. Like, share, subscribe godhaa jiru. Akkam Waa jechuun jiru daawwattoota jira. gaafa dhiyaa fi waan hin taane narratti waan hin taane yeroo Tole hayyee hundaa ganaa maal ganaa ganaa biraan irratti godhu waan ta'eef. Ganaa irratti godhu sirraa siigaa amma dura maal haa jette osoo dachii tan dachii fi samii walitti buute abbaan fedhe biraan irratti dalaguu hin danda'u waan hin jetteef irraa kafala jechuudha. Kanaaf akkas qindaa'e ganaa. Okay? Baay'ee.